lan ol Soomaleetti naqaa jechuudha. Sigal kanaatu ilma keetiga. Kanaan mootummaatiga. Mee dhaabbadhaatii if ilaalaa jechuudha uummanni keenya. Dhaabbadhaatii if ilaalaa jechuudha. Huggii dubbattan keessattuu huggii waa deeggartan dhaabbadhaa if ilaalaa. Nama jiruuf ulaa galaanaa fiddaa bara. Nama arra nyaate yoo nageenyi jiraate ulaan galaanaa sun faayidaa qabdi bara. Sigal ulaan galaanaa tan maqaa kijibaaf ajandaan ooftu tun yoo nageenyi jiraate faayidaa qabdi bara. Misoomni bara nageenya boodaa bara. Nama nagee qabuutu anamma waan hin nagee qabuufin as taa'ee haasawaa bara. Waan hin nagee qabuufin nyaata nyaaddaa bara. Sigal nyaata gara liqimsitu dura nageenyaa dursaa jechuudha. Qaallicha nagee buusi jechuun isa biratti arraba. Qaallicha yoo nagee buusi jettee ni dhaasi buusu. Amma taayyee dandaafaan nu gohaa finnee buqqifnee sigale gidaamii darbee gidhayneeti eegachii dhooyne sululta dhufanii sulultatti nama dhufe kana araaraan 4 kiiloo ol naquu qabnaa sigale. Haganuma nagee buuse haga jeefi fuudhee zabxii hidhaa buuse jechuudha. Sigale nagee buusi Jaawar Maammatoo wanni itti ari'amee biyyarraa baqatee xeedee jala dhaqanii xeenee irraa baqatee Awurooppaa seeni maali? Nagaya buusii araaramii kunoo wabullee anaatti dubbataa joollee fannoo tanallee anaatti dubbataa itti dubbataa. Hay kana caalaa akkamitti itti waywaatama? Kana caalaa akkamitti kadhatamamee naa himu? Hayyoonni kun nagaya buusii joollee tan nu anaatti gaafatamummaa fudhata jeeme as ba'ee Jaawar. Yoo joolleen tun araaramuu didde yoo joolleen tun araara kana fudhachuu didde waboo qabi fannoo qabi anaatti gaafatamummaa fudhataa jedhe. Hayyeetti gaafatamummaa fudhadhu araarsii malee Jaawar kana ta'e Jaawar maarre ta'e Jaawar amaara gale warra isaanii gale miitirqishoo gale kana arraba maaltu fite? Osoo araara barbaadde hay yaaboo duraan nama waliin nu araarsu dhabnee hoyi yaaboo duraan namuma dubbifnu dhabnee siif fudhataa itti gaafata hayyee jettee baay'ata baasuuf qabdaa jechuudha. Baay'ata inni deemee isaaniin qunnamee araarsu osoo mootummaa araarama barbaadu ta'e mootummaan kun araarama barbaadu osoo marroo dirribaa qawwee lafa kaayee gale zammane kaasee qawwee lafa kaayee gale wallaahi khabiroo jaaree ummata fixa qaallichi gartee dhiigaan jiraata haramanee sigale dhiini yoo gadi naqamne ittiin tolu gaafa namni du'ee gaafa namni buqqee gaafa namni boohe akka inni itti qoflu laalame akka inni itti gammadu laala. Yoo namni arra torbaan kanan duunee bar yaaboo namni iddoo sanan duunee jam fuulli isaa gubatee maddaatii tana baasa sigale. Maaliif bineensa dhiiga namaa kana soorataa jechuudha. Dhiigni namaa isa biratti isaaf soora. Foon namaa ni nyaata foon ittiin baasa. Dhiigarra dhugeeti gartee foon namaa kan nyaatu kanaan gad dabarsaa jechuudha. Bineensa gogaa namaa uffatee jechuudha qaallichi. Bineensa gogaa namaa uffate kana firraa kaasuuf xumuratti gochuuf sheeyxaana sanii wajjiinuu mari'atanii sigale xumuratti godhuun yeroon isaa ammaa jechuudha. Waboon giriin laayitiidha jechuudha. Deemee abbaa fedhee wajji mari'achuun sigale. Warri karaa nagaatiin gale shurrubbeen faan dhalaa jala kaaniituma dhalaa gangalchuu jiran san jalaa dafqirraa yaa'u jira sigale. Warra deengadda sabaaf dafqinee jiran sigale. Amma dhalaa jalaa if gubbaa kaayee tana jalaa dafqa sigale. Mee maal sabaa godhe galanii hayyee maal fayyadan nageenyi bu'ee sigale. Namni siyaasarra wal dhabe siyaasa furmaanni siyaasa haga furmaata siyaasaa kennitutti bu'aan ati fiduu dandeessu hin jirtu jechuudha. Tana jala murreeti gartee dubbachaatis turree wanni jibbamnee gartee nurra duulamuuf faarsee bulaan nurra jaaramee nu arrabsuuf tanumaa jechuudha. Waan birootii miti. Kijiba faarsuu dinnee jechuudha. Saniifuu waboon abbaa fedhee wajji wal ta'ee abbaa fedhee wajji dhaabbatee sheeyxaana xumura gochuu yeroon isaa ammaa jechuudha. Uummanni keenya waan takka takka ifin sobine. Amaaraa fi Oromoo adda baasuun hin danda'amtu. Uummanni kun waliis fuudhee jira, waliis jaalatee jira, waliis gangalchee jira, waliis lolee jira, wal keessa seenee jira si'ala. Amaaraa fi Oromoon adda guura jettee. Amaarri kana nu godha, Amaarreen akkana nu godha jettee. Yoo Amaaraa
ifiifuu seenaa amaaraa gaddeebisee dhaabe. Goobana daacee jaarraa abbaa gadaa caalaa qabsaawaa godhe Abiyyi. Boonamni goobana daacee isatti awwaalame jee qabrii goobana daacee barbaaduun turre. Rabbi sodaadhu baraa qaallicha kana. Warra dheengadda aduwaa lole gangashaa gangalchaatii fi caccabsaa dirribaatii fi maarree kana faarsuun turre namni waaqoo guutuutii fi taaddasaa birruuti jaarraa abbaa gadaa faa lafa kaa'e kana warra gartee akka Minilik lafa qabatu akka Minilik sirritti ummata keenya buqqisu akka Haile Sillaaseen sirritti gartee ummata keenya dhukkee godhu warra gartee faantaa ta'ee fi lafa qabe. Kana faarsu memma Biraanuu Juulaa maal gatii sii qabamee naayu. Biraanuu Juulaa amma osoon inni fildi marshaal jee taa'ee jimaa qamee shiishaa isaa buggodhuuti si galee Oromoon qalamti Soomaleen Oromoo qalti daangaa Oromiyaa capa Oromoon gudeedamti Oromoon buqqiti Oromoon biyyaa ari'amu jirti jechuudha. Memma jeneraalummaan Biraanuu Juulaa maal faayidaa qaba? Kursii qaallicha sheexaantichaa tiisuu malee. Jeneraalummaan jara kuteetiis faayidaan isin qabdu hin jirtu jechuudha. Kursii qaallicha jara nu dura kutee san tiisuu malee. Si galee. Faayidaa takka hin qabdu jechuudha. Amma aduwaan teenya Oromoon jeneraala 9 qabaachuu ture. Aduwaan sun barta hagaa irratti irraa ba'uu jirru. Warra aduwaa san lole hagaa irratti irraa ba'uu jirra. Akka dhumnuufi bar akka jarri sirrin nu fixuufi bar diina jara san cabsuun darraa cabsanii sirritti Oromoo buqqisi fixi jaaniiti uleetti kennanii isaanumaa tokko tokkoon fixxee bar. Sigal saniifuu ummanni keenya dammaquu qabdanii jechuudha. Ilma Oromooti maarree Oromooti miitirkishoo Oromooti waan juu kana haqi gubii gatiif keessa. Sigal gubii gati. Mootummaan teenya ganaadha gartee sheexaanticha kana xumuro goone Amaaraa wajji Tigree wajji sabaa sablammii wajji teenyee mari'anne hayyoonni keenya kan qaallichi akka callee cittitti addunyaarra facaase kun walitti dhufanii hidhamee hidhaa bahanii si galee Oromiyaa akkam qabaachuu qabna Itoophiyaa akkam qabaachuu qabna irra marii gaggeessanii Roodmaappii dhugaasan federaalizimii dhugaasan lafa qabsiisanii jaaruu yeroon isaa gabaabtu qofaa beeku. Sakandii dhumarratti si gale. Saniifuu ummanni keenya deeggarsa keessa waboo kennuun yeroon isaa ammaa jechuudha. Yeroon isaa ammaa jechuudha. Wanni gartee gamaa gamana jennee waswaasnu takka hin jirtu jechuudha. Maarreen sidduufu jira, miitirkishoon sidduufu jira, Abiyyi caalaa kasifixu hin jiru jechuudha. Abiyyi caalaa seenaa teetiin seenaa qeenxee jee ka Oromoo arrabsiisee hin jiru jechuudha. Ka Oromoo tuffachiise Abiyyi caalaa hin jiru jechuudha. Dhugaan siiman. Bara Abiyyiitti kan gartee Amaariffaan kutaa tokkorraa hanga maaliif baradhaa jira. Bara Abiyyiitti kan gartee seenaan Oromoo, seenaan calii calanqoo, seenaan aanolee, seenaa qeenxeeti, seenaa biyya diidu jee afaan guuttatee Fiqaaduu Tasammaa barsiisee jechuudha. Bara Abiyyiitti gartee kan abbaan gadaa dhaabbataan rashaname. Bara Abiyyiitti gartee kan caffee Oromiyaa irra taa'anii gartee qurxummii qabu bishaanicha dhabamsiisuudha jedhanii konfidensiin dubbatan bara Abiyyiitti jechuudha. Bara Abiyyiitti gartee kan hayyoota keenya kan ajjeesanii kan biyyaa baasanii maal fiddan jee gartee pirezidaantiin taa'ee caffee keessa dhaadate bara Abiyyiitti jechuudha. Bara Abiyyiitti kan isin buqqifnaa maal fiddan beenyaa takka isiniin kafalluu jedhan bara qaallicha kanaati jechuudha. Mee bara kana bara gadadoo bara dukkanaa bara cinqiiti malee mee bara kanarraa maal fayyadamte yaa saba koo? Mee bara kanarraa maal fayyadamte? Bara Abiyyiitti kan lukkuurraa gibira kafalu jiru manni keenya. Bara Abiyyiitti kan re'eetti magaalaa uggee harkiftee fidde atiin fide kun gibira kafaltee ichi dhaabdu. Sigale. Khabituu miti ber. Khabituu duraanuu ashuura ni kafala no problem. Ati khafidees. Khabituus bar saamicha ajaa'ibaa kanarra jiranii siinje. Sigale. Yoonii fi dinnichaa tokko walii qabdee magaalaa fiddee barandaa jala gattaa'eetiin gurguree gibira as kenni siinjan.
takka addunyaa irra waan akkanaa hin dhageessanii. Yoonii fi gartee ilmoo re'ee takka harkiftee fidde sirraa bitamtee dhiiftee dhimma isaaniiti ashuura gibiras kennisiin jedhan. Dachii hangan takka hanga fuula kiyyaa kanarraa 10,000 gibiras kenni jedhan qotee bulaan keenya kun 10,000 kana gurraan dhagaye malee takka harkaan lakkaa'een beeku. Sigalee. San gubbarraan biyyatee san eegaa jedhanii milishaan manaa qamahee dubra taphachiisa kaadireef kaabineen dubra taphachiifti. Ummanni gartee guyyaa dheeraa dachii konforaa oolee dachii akaafaa ooleeti halkan ala dhaabbataa bulla kararra. Aboo yaa jaarsana maal kararraa goota? Bar yaaboo karaa eeganaan jedhan yaa ilma kiyya. Waboon tun hoggiitti dhufte mee maal asii goota jettiin jedhan. Bar karaa eegi jedhan yaa ilma kiyya. Awwaanin asii eeguun jiru hin beeku. Kaadireef kaabineen ammoo dubra kana gaabbinaa kaayyatte shaayiin kunooti muuziqaan kunooti mana kana galanii bashannananii. Ganama gabbahaniiti nageenyi mirkanaa'eemi maarree mirkanaa'eemi jedhanii haasa'anii. Kana gaawwanni sii dhufte. Sigalee. Kana gaawwanni sii dhufte. Kana misoomni sii dhufe. Sigalee. Baratti uummanni tuffatamee dhageeffatamuu dhabee milishaan tokko akka fedhe nama godhu. Sigalee. Bara namicha kanaati jechuudha. Bara seer dhablummaan keessa dagaayiddee gartee lafa qabatte. Sigalee. Bara hiyyummaan gartee hiyyummaa gubbaan itti dagaayite. Bara gartee nageenyi dhabamee Itoophiyaan addunyaarraa biyya nagaa hin qabneen sadarkaa duraa taate. Bara gartee Isaayyaas wayyaaneen fuutee awwaalte. Minilik wayyaaneen fuutee awwaalte ol baasanii sigalee. Goonni keenya isa kana biyya nuu jaare Isaayyaasii leenci keenya ja'anii itti faarfaman bara namicha kanaati jechuudha. Waani fi ganaane maal godhaa sabaanga. Waani fi itti salphate maal godhaa maqaa sabaatiin rakkisa. Sigalee. Ummanni keenya wanni beekuu qabdan tana. Wanni jala murtaniif itti himuu qabdan tana. Abiyyirraa wanni ati harkatti hin jirtu. Nu caalaa mootummaa tanaaf gatii kafaltanii wajjin dalayne. Arraga kijibduu fi kijibaan gartee waan gartee abbootiin qabeenyaa waa isaanii kenniteef. Waan abbootiin qabeenyaa xiqqoo waa afaan abbootii qabeenyaa amantii maalii miti zaraftuun qabeenyaa abbootii qabeenyaa jiraa miti. Sigalee. Kanaati asii boochuu dachii namaa gurguran ta'anii. Kanaati asii boochuu horii namaa zarafan ta'anii. Sigalee. Abbootii qabeenyaa maali? Abbootii zaraffiiti. Warri abbootii zaraffirraa fayyadame sigalee kadheen gadda saba kanaafin sagalee ta'a saba kanaafin qabsaa'aa jechaa ture fakkeessituun dheengaddaas carraa dhabeetuma malee wanni inni qabsaa'u hin jirtu. Nuti bar ozoon carraa qabnu haga irratti ozoon kadhatamnu saba kanaa sagalee ta'u jirra. Abbaan ifinimu malee haga irratti kadhatamu jirra bar sigalee abadan osoo sabni keenya buqqa'u osoo sabni keenya rakkatu osoo sabni keenya gudeedamu osoo sabni keenya kana keessa jiru abadan sirna gartee abbaa gadaara shanii wajjin dalaynu kana ummata keenya irratti faarsinu jennee keessaani bar yale so warri kanarra tarkaanfatee gartee mootummaa kana faarsu jiru ummanni keenya arkaa jira laalaa jira siyala. Amma naannoo Oromiyaan misoomsee naannoo Amaaratti waan kana godhaan jiru adeeroo naannoon Amaaraa koriidariin barbaannu jetteeti miskiina keenya yoo buqqifne maallaqa kennuuf qabnaa beenyaa kafaluuf qabnaa beenyaa sarramatu qabdaa janiin laammee naannoo nama isii bulchu qabdu nama buqqifnu kana beenyaa kafaluuf qabna nuti beenyaa sanni qabdaa jennaan hin qabu jennaan nama keenya buqqifnu janii jalaa didanii jechuudha. Memma naannoo Oromiyaa buqqisee mee maaltu dhufe beeltika nama fixu jirti. Dhukkubni nama fixu jira. Dhukkuba durguraan hin dhagayin hundaa seenu jira. Sigalee. Nageenyi jiru. Namni caccabsee dhiiga wal dhugu jira. Amma namni namuma shanii jahaan gartee jaarrateetuma tujjaara gandaa tokko ukkaamsa. Miliyoona meeqaas kenni jahan. Sigalee.
biyya nageenyi irraa godaane